Ibsaa ibsaa abbaa jaalala maal naan jedhe isa ani akka balaa jeete birrii Itoophiyaan akka 5000 see jaal ibsaa birrii meeqan naan jedhe laala 5000n jedhe. Abbaan iyyaan 5000n see jaal. Ilma haadha nyaatu duran kottu ol bahi kottu ajuusaa kottu ol bahi tokko keenya kan nama sharmuuxaa kottu ol bahi wallaahi laziim tokko isa namni garaan na gube kottu ol bahi wallaahi qasama billah akka feenutti wajjin deemne ol baasi warri moodee tara qabu ibsaa abbaa jaalala kana na ol baasi namni mana maayikiitii ganna darbee ana akka bara jalaa qoma tana dhaatee galchin jeen akaantii itti terginaan laala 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 ibsaa abbaa jaalala la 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 riyaala 5000 Itoophiyaa la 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 sarraabaa kanarratti argee hin jeen riyaala meeqaa naan jeen 5000 jeen wallaahi silkuma inni narraa cabate mataa qabatee silkii narraa cufate kanaaf hin bar baabaa sheerriyaadis sheeyni guddaan riyaala 15 naa kafala jeetti kun laa sheeka guddaa annama sheekotii kijibdu hattuu sheekotii ammaa tuturis ol galchi ibsaa abbaa jaalalaatiif abdise warri moodee tara qabu laa baabaa sheerriyaan allaan allaan Aboonuma diyaaspooraan marti wayinuma isatti kijiba jaarsi kun. kijibdaati allaan Mee waa baabaa majaa. sheerriyaan silkii nu jalaan kaabne allaan silkii nu jalaan kaabne allaala ol galchi ibsaa abbaa jaalalaati yaasmiin naa ol galchi gaa ol galchi ibsaa abbaa jaalalaa gaaggaafannaa baabaan sheerriyaadis achumaan bade namni guddaan akkamitti kijiba boo 30,000 irratti amaana namaa baadhatee anaa kafala jedhee sheeyni guddaan ari'ee qabu kun maali zulmiin hangana raawwatamte maali kijibni kanaa kun maali kijibni kanaa kun qoma dhaattee akka nama gagartee boo sheekotiin teenyitun hoggaa diyaaspooraan kun afaan gaggaarii itti dubbate laal maasha Allah way anaa sirraa kafala jedhee rabbi si haa milkeessu jettee gammaddee boodarra hogga diyaaspooraan.